Hiyyoyyaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenyaa viidiyoo keenya har'aatiin Itoophiyaa keessatti karaa intarneetii akkamitti sooshaal miidiyaa maarkeetingii fayyadamuudhaan galii guddifachuu akka dandeenyu waliin ilaalla. Bara dijitaalaa kana keessatti addunyaan caalaatti akka mandara tokkotti walitti hidhattee jirti. Itoophiyaa keessattis humni sooshaal miidiyaa haala hojii onlaayinii haalaan mijataa taasisaa jira. Har'aaleen hojii haaraa interpreneurship fi freelancerotaaf uumamaatii jira. Interpreneursiin yoo taatan akkasumallee freelancerota fi biizinasiiwwan xixiqqaa small biizinasii warri qabdan pilaatifoormota sooshaal miidiyaa kan akka yuutuubii karaa dinqisiisaa ta'een oomishni keessan akka namoota isin barbaadan bira isiniif dhaqqabuu danda'uuf gumaacha olaanaa taphachuu danda'a. Kanaafuu akkamitti humna sooshaal miidiyaa kanaa fayyadamuun Itoophiyaa keessatti hojii hojjechuun akka danda'amu qabxiilee gurguddoo 5 kaasuudhaan kan waliin ilaallu ta'a. 1. Hordoftoota kee adda baafachuu. Audience. Target audiensiin kee eenyufaa ta'uu akka danda'an adda baafachuudhaan irratti hojjechuu qabda. Kunis qabiyyeewwan isaan barbaadan bifa viidiyootiin hojjechuudhaan YouTube irratti haa ta'u pilaatifoormota biraa irratti fe'uudhaan kallattiidhaan waan isaan barbaadan fedhii isaaniif guutuu barbaachisaa jechuudha. 2. Qabiyyee hawwataa ta'e uumuudha. Kontentii hawwataa ta'e kan qulqullina qabu, kan hirmaachisaa ta'e akkasumallee hordoftootaaf kan gatii qabaachuu danda'u, odeeffannoo isaaniif kennuu kan danda'u, tuutoriyaaliiwwan ta'uu danda'a, dhiyeessiiwwan oomishaa ta'uu danda'a, viidiyoowwan qulqullina qabuun hojjechuudhaan agarsiisuudha jechuudha. 3. Sarchii argachuuf mijataa taasisuudha. Optimizing search engine. Kiiwordii baay'ee barbaachisaa fayyadamuudhaan moggaasa viidiyoo irratti taagiiwwan garaagaraa dabaluudhaan akkasumallee yuutuubii fi search engineota biroo irratti salphaatti viidiyoon kee yookaan kontentiin kee sun sarchi ta'ee hordoftootaati biraan ga'uu barbaaddu sana bira akka ga'uuf search engine optimizationii haalaan fayyadamuudha jechuudha. 4. Hordoftoota kee faana hariiroo gaarii uummachuudha. Kunis koomentiiwwan garaagaraa gaafa kontentii ati uumte sanarratti siif laatamu isaaniif deebii kennuudhaan akkasumallee fiidbaakii fudhachuudhaan karaa laayiv istiriimii fi karaa maloota birootiin kallattiidhaan koominiitii kee faana wal tuquudhaan hariiroo gaarii isaan faana uummachuu ni dandeessaa jechuudha. 5. Influenceroota waliin walitti hidhachuudha. Influenceroota naayichati irratti hojjechaa jirtu sana faana kan wal fakkaatu yookaan kan walitti riileetii ta'e irratti hojjechaa jiran waliin walitti hidhama qabaachuu yookaan hariiroo wal quunnamtii qabaachuudhaan isaan faana hojjechuudhaan kallattiidhaan oodiyensii barbaaddu sana bal'inaan baay'inaan qulqullinaan illee argachuu ni dandeessaa jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa keessatti carraan karaa intarneetii onlaayinii irratti hojjechuu bal'aadha. Sooshaal miidiyaa maarkeetingiin ammoo akka furtuutti tajaajilaa jira. Kanaafuu dandeettiiwwan sooshaal miidiyaa irratti hojjechuuf tajaajilan kanneen akka yuutuubii fa'aa cimsachuudhaan dandeettii hojii uumuu keetiitti dhimma bahuudhaan hojiiwwan uummachuu ni dandeessaa jechuudha. Kanaaf gara fuulduraatti akkamitti firii koorsiiwwan garaagaraa pilaatifoormota intarneetii irratti dandeettii sooshaal miidiyaa maarkeetingii irratti hojjechuuf nu tajaajilan firii koorsiiwwan garaagaraa kanneen akka pilaatifoormota akka yuutuubii, kanneen akka yuudeemii, kanneen akka koorseeraa fa'aa firii koorsii warri oofar godhan waan jiraniif isaan irraa akkamitti dandeettiiwwan akkam akkamii barachuu akka dandeenyu onlaayinii irratti jaamamii xumuruu akka dandeenyu akkasumallee akkamittiin poortifooliyoo qopheeffannee ittiin hojiitti bahuu akka dandeenyu
waliin ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa keessatti ijoollee garaagaraa, interpreneroonni garaagaraa, ajantoonni garaagaraa dammaqinaan baay'inaan irratti hojjechuudhaan irratti fayyadamaa jiru jechuudha. Saniif agaarraatti waan kana hin shaakalle yoo ta'e, dandeettiin kee yookaan hojiin kee gara sana jira yoo ta'e, irratti hojjechuu akka dandeessuuf gara fuulduraatti viidiyoo waan kana wal fakkaatan irratti waan hojjedhuuf chaanaalii kana subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Akkasumallee mallattoo notifiikeeshinii sana tuquudhaan yeroo viidiyoowwan haaraa ta'an karaa chaanaalii kanaa YouTube irratti caanaman dursa notifiikeeshiniin akkasiniif galu taasisuudhaan maatii guutuu akka taatan anaanillee akkana deeggartan gamanumaan isin gaafadha. Viidiyoo biraatiin hanga wal arginutti oraa bulaa deebanaa nagaa ta'a.